بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني مشاهدي الكرام، yaa ummata keenya, duniyaa tana gubbaa ummata tokko jiraatee dabre ka lubbuu ofiitiif jiruu ofiitiif bootaan kennine. Ajajni Rabbii baanaan, murtiin Rabbi biraa dabarraan, lubbuun isaallee tatakkittii san qofa inni qabu isa biratti gatiin qabdu. Tiisisa funyaan gubbaa nama taa'ee ofirra achi dhahu caalaa hagasitti ilaalan lubbuu. Ajajni Rabbii dabarraan filannoo tokko hin qaban. Osoo kana jedhu, har'a warra har'a lafeen isaanii lafa seente, ka seenaan isaanii har'a nu biratti hafee, osoo du'aa jidduu jiran har'a akka nama jiruutti seenaa isaanii fayyadamaa jiru. Jireenya keenya keessatti gorsa isaanii fayyadamnee, adeemsa jiruu isaanii fayyadamnee, yoo carraa Rabbi biraa dabarte taate, karaa jarri sun baate irra baanee rahmata jarri goonfatte san goonfanna jennee abdannu. Jara san keessa har'a nama tokko galgala har'aa kan isinii himuu dhufe. Osoo lubbuun jiru, osoo inni lafarra deemu, jannata inni galuu deemu Rasuuli Rabbii himaniif sallallahu alayhi wasallam. Karaa inni bahe, gaaddisa inni jala taa'e shayxaanni jalan taa'u. Abbaayitti xalayaa barreesse. Jinniin guduunfitee qabnaan, yoo Rabbiif yaa'te yaa'i yookaan haajaa takkasii hin qabnu jedheen. Layni Abbaay gaafsan irraa gadi bahe dhundhuma 14 dabale. Jinniin gaafa san laga Abbaay hidhaa turte. Akka inni xalayaa san barreessee laga sanitti haasa'e bakka sanii baqatte. Haga har'aa layni Abbaay nagahan ta'a Ijipti keessa. Eenyu namni kun? Namni kun Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam, "لو كان بعدي نبي", osoo na booda nabiyyiin jiraate, "لكان هو", silaa isatu nabiyyii ta'a jedhan Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam. يا ترى من هو? Eenyu namni sun, obboleessa koo? إنه البطل العظيم, goota guddicha, shahiidee sahabaa keessaa sadarkaa ol aanarra jiru, itti aanaa itti aanaa Rasuula Rabbiititti ka'aane. Osoo salaachisaa jiru mihraaba keessa lafa dhahee kufe. Aanan itti fidan. Aanan inni asiin dhugu, albeen kan garaa isaa tarsaafte san keessaan aanan dacha'a. Kana wajjiin subhii bakka ciisu salaate. Alaa, eenyu laata namni kun? Waggaa 63 jiraate. Itti aanaa itti aanaa Rasuula Rabbii irraa aangoo fuudhee Islaama bulchaa ture. من هو? Eenyu namni har'a dubbachuu deemu kun? Namni hagana gahu kun eenyu laata? Dheeraa namaati. Rifeensa areeda guddaa qaba. Yoo taa'u waan dhaabatu fakkaata. Rifeensa xiqqoo takka jalaa qaba. Wayita dallanu isiisan kutee afuufa. Nama utaala, leenca Rabbiiti. وهو عمر ابن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه. عمر ابن الخطاب، عمر من عمير إلى عمر، ومن عمر إلى أمير المؤمنين. Duraan Umar Umartittii jedhamaa turte. Ganda keessa gadi bu'e. Gatiin qabu, kiiloon qabu, namni dantaa irraan qabu. Islaamummaan gatii itti godhee ol fuudhe, gara Umaritti jijjiire. Umar irraa ammoo gara hoggana ummata Islaamaa godhe. Abii Bakrii waggaa 2f ji'a 2f bulii 2 bulchee duniyarraa godaane. Isatu aangoo fudhate. Amrii Rabbii keessatti jajjaba, goota namaati. Amalli isaa amala Nabiyyallaahi Muusaa fakkaata. Umar ibn Khattaab gadaa bulchiinsa isaa keessa seenaa garaa na nyaate. Yoo seenaa kana dubbadhu garaan kiyya na bulluqaahu. Gadaa isaa keessa jedhan, gaafa tokko tajaajilaa isaa ka bakka kamittuu yoomuu irraa nafne Aslam nama jedhamu wajji Umar bulchaa biyyoota gurguddoo Iraaq, Shaam, Madiinaa Rasuula Rabbii taa'a sallallahu alayhi wasallam. Ulee isaa san qabate. Umriin deemee jira Umar dulloome. Lafeen isaa gajjette. Aakiratti dhihaate. Radiyallahu anhu wa ardaa. Bulchaa biyyaati hoggana ummata miliyoonotaan lakkaa'amuuti ummata baay'ee. Ulee isaa qabatee ummata too'annaa haa baanu jedheen. Nama isa eegu hin qabu. Maaliif beeytu? Jaalala ummataatu isa eega hin sodaatu waan balleessine. Balaan tokko rakkoon tokko ummata irraa isan ga'u. Ummata keessa deema. Ummata hojii taa'ee nyaata. Gaara bahee re'ee bira re'ee eegaati. Muka jala huccuu mataa jala buufatee rafa. Homaan sodaatu ree homaan balleessine. Wanni isa eegu jaalala ummataati. Aslamii wal qabatanii Madiinaa aduun gad dhihu kaate lafti galgala. Mee koottu ummata too'annaa jedhee ni bahe. Bulchaa biyyaati. Bayanii xarafa Madiinaa caafirra osoo deeman fageenyaa laalanii ibidda bobahu tokko argan. Ibidda xiqqaa tokko garasii bobaha. Ibidda gubbaa ooyitetu jira yookiin okkoteen. Ibidda kana duubaan dubartii takkatu taa'a. Deemaa dhufe Umar. Tarii qorraa fi halkan asi qabee dararaa jiraachuun oolu hin gaafanna jedhee itti kalaa'e. Itti dhufee yaa ashaaba daw'i yaa Allah yaa ashaaba daw'i assalaamu alaykum jedheen. Fakariha an yaquula yaa ashaaba annaar yaa warra ifaa jedheen yaa warra ibiddaan jenneen adaba yaa warra ifaa assalaamu alaykum jedhee Umar. Jennaan intalli bira jirtu ibidda san bira ooytee duubaan teettu. Wa alayka assalaam jetteen. Umaris itti kalaa'eechi siqee a'adnuu isinit dhihaadhuu jedheen. Na hayyamtanii jennaan udnu bi khayrin aw da'a yoo dhihaatte khayriin as dhihaadhu yookiin yoo khayriin qabaanne deemi jetteen. Isin Umar ibn al-Khattaab bulchaa biyyaa ta'uu isan barre hin beeytu amma duran garre. Yaa Allah itti dhihaate Umar yamra'a yaa aboo jedheen maal taatanii as teettan jennaan qorraa fi halkantu asin nu qabe jetteen jennaan ijoolleen hoo maaliif boossi maa iyyiti ijoolleen jedheen ijoolleen boohaa jirti ooyteen ibidda gubbaa jirti ibiddi bobahaa jira yaa Allah aljuucu yaa rajul beelatu ijoollee tiyya gube jetteen hirrifate Umar ibn al-Khattaab maali ayyu shay'in fil qidr ooytee keessa hoo maaltu jira ooytee gubbaa ibidda gubbaa ooytetu jira ooytee keessa hoo maaltu jira ka ijoolleen boohan jennaan maa'un usakkituhum bihi ooytee keessa homaan jiranii bishaan malee ijoollee waa nuu godhaa jirti harmeen teenna jettee osoo eeydu hirribni haa fudhatuufi jetteen laa ilaaha illa allah وكان سريع الدمع عمر عمر بن الخطاب مما أريفة جدا فبكى همبوه عمر بن الخطاب وما يدري عمر بكم عمر اسن بيكو اسن قبن قبو جدين جنان انتلي عمر انت بير بيت انتلي يتولى أمرنا ويغفل عنا أنقو fudhatee ka'ee isin bulcha jedhee ofitti fudhatee nu dagate jetteen jidduu kennaaf jidduu Umar Rabbitu jira jette isa himanna Rabbitti Umar ibn Khattaab baanti bar inni bira dhaabbataa jira isa ta'uun barre isin hin boohe Umar ibn Khattaab areeda isaa dheeraa sanirra imimmaan gannaqe yaa amata Allaahi ataaki alfaraju abshirii yaa gabritti Rabbii furmaanni sii dhufee dhiyaadhu asuman na eegi jedheen Umar waytuma san fiigan gara Madiinaa Aslamiin qabatee Madiinaa magaalaa seenan. Iddoo qabeenyi ummata Islaamaa itti kuufamu yookiin afaan Arabaatiin Beeytul Maali ka jedhamu seene Umar. Kutaa harceen yookiin daqiiqni itti walitti qabamu seenee harcee takka lafaa fuudhe Umar. Harceen inni lafaa fuudhe in ulfaatte. Dugda gubbaa kaa'achuu dadhabnaan Aslam as kenna baataa jedheen, mootii biyyaati. Laa, narra baachisi jedheen. Lakki, na baataa as kenne jedheen. Laa, lakki, narra baachisi jedheen. Jennaan hin dide mucaan. Baachisi narratti, badii kiyya guyyaa qiyaamaa sinirraa baataa, narra baachisi jedheen. Umar harcee duudarra buufatee, ulee isaa qabatee, gabricha isaa sanii wajji deeman. Inni duubaan deema. Umar ibn al-Khattaab harcee daqiiqa duyda isaa irra kaahatee qajeele gara intala sanii, xarafa Madiinaa laalee qajeele. Wayita deemanii achi gahan, oyite jalaa ibiddi dhaame. Akkuma isiin jette ijoolleen rafan. Umar harcee fide, lafaan gahee ibidda afuufe. Aslamtu seenaa kana nuu himaa jira. Wayita Umar ibn al-Khattaab ibidda afuufu, Umar areeda guddaa tokko qaba jedhan. Awwaarri areeda ibidda keessa as bahu areeda isaa keessa achi garagala jedhan. Boodarra waan isin ajaa'ibu, isii as waamee, "Ati harcee bubuusi narratti, asirratti bubuusi oyitee keessatti, ani immoo sochoosaa" jedheen. Osoo Umar akkas godhaa jiru, sochoosaa jiru, marqaa jiru Umar ibn al-Khattaab, isiin harcee itti furdifte. "Laa" jedheen Umar ibn al-Khattaab, "akkanaa miti" jedheen. "Haa haphisi, yoo harcee wal yaabbatee furdate marqatu kukurfaa'ee nyaataaf hin tolu" jedhe Umar ibn al-Khattaab. Ba'ada sanii marqi bilchaatee urgaahee, waytanni xiixe, "Saani naa fidi" jedheen. "Saanii fiddee an itti babaasa, anin qaqabbanee sa'ati kaasi ijoollee nyaachisi" jedheen. Yaa Allah, inni asii baasa, isiin achi ijoollee kaafti. Ijoolleen ol jedhanii nyaatan. Ta dura beelaan rafan ijoolleen nyaatanii hafuura baafatan. Intalli ijoolleen nyaatanii hafuura baafachuu agarraan Umariin fuula keessa laaltee, haga ammaa Umariin tahuun barre isiin. "Yaa aboo" jetteen, "Umarii biyya bulche jedhan sanirra sima wayya" jetteen Umariin. Umar ibn Khattaab ta'uun barre. "Umarii biyya bulche jedhan sanirra sima wayya" jetteen. Subhaanallah. Jennaan Umar ibn Khattaab, "Quulii khayran, ati homa gaarii jedhi, yoo lafti bariite iddoo bulchaa sani koottu, achinna agartaa" jedheeni biraa deeme jedhan Umar ibn Khattaab. Deemeen fagaanne, achi siqee dhakaa duuba taa'ee ilaala jedhan. "Aslam, nyaachiftee obaafteeree, wanni ati teessee jara laaltuuf maali?" jennaan, "Yaa Aslam" jedheen. "Reefu wayita jarri dhufan, wayita itti dhufu jara kanatti isaanii boohanii gangalatan arge. Haga jarri kolfanii kolfa isaanii san argee garaan na fayyutti asiin deemu" jedhe Umar ibn al-Khattaab radiyallahu anhu ardaa. Qabri Umar ibn al-Khattaab keessa jiru san, lafee Umar qofaa miti ta achi keessa jirtu. Gootummaalleen, namummaalleen, rahmatummaalleen, dhiirummaalleen dhiira sanii wajji awwaalamte. Eessa jira warri akkanaa har'a? Ka ollaa biratti quufee garaa isaa dhiibee bulu. Ka ollaa isaa beelli garaa isaa gubee, qorri dirra isaa gubee, hiyyummaan mataa isaa nyaatte. Ka inni asitti ijoolleen isaa asitti bira kolfitee taphattu. Akkanan turre warri duraanii wal to'atan, qalbi isaanii keessa iimaan ni jira. Gaafa tokko tokko itti dhufee Umar kanatti, "Ka'abaa yoo hariira uffifte hoo?" jedheen. Faaya osoo uffifte akkami?" jennaan, "Ka'baa yookiin Beeytal Haraamiin faaya uffisurra nama beelahe tokko nyaachisu wayya" jedhe Umar. "Isatu caala" jedhe Rabbi biratti. Ka'baa hariira uffisuu caala. Umar ibn Khattaab. Guyyaa qiyaamaa Rabbi gabroota gaafata. "Ani dheebodhee nan obaafne, ani dhukkubsadhee nan gaafanne, ani beelahee ture, namni na nyaachise hin jiru" jedha Rabbi. "Yaa Rabbi, ati Rabbii guddicha hin nyaattu hin dhuydu, akkamitti akkana jetta?" jedhanii. "Laa, akkasii miti. Wayita makluuqni kiyya si biratti rakkatu nyaattee biratti kolfita. Wayita inni si biratti beelahu nyaattee quuftee garaa kee dhahattee biraa deemta. Rakkinni an baanu anaa miti, isa gabricha kiyyatu si bira miidhame" jedha Rabbi. Gaafa guyyaa qiyaamaa Warri rahmata walii gootan ol ka'aa. Har'a rahmata kiyyaan isin haguugaa jedha Rabbi. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan. Irhamuu. Irhamuu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Man fis samaa. Warra lafarra jiru kana makhluuqa masaakiina da'iifa harka qalleeyyii warra harka dhabe warra gatii dhabee kufe rahmata godha isa samii keessa jiru Allahu Allah isatu rahmata isinii godha jedhan rasuulli Rabbii. Balaa hadha dachee haguuge addunyaa hacuuce qixxee ardii kanaa gara manaatti galche duula Rabbiin erge musiibaa namni tokko teknoolojii fi humna qabeenya jabeenya isaatiin kaasuu dadhabe kana wanti kaasaniin as-sadaqaa sadaqaa walii rahmata godhu wal bira dhaabbachuu wal too'achuu wal gaafachuudha. Yoo balaan kun haa ka'uu barbaaddan rahmata walii godhaa. Qaala sallallahu alayhi wasallam rasuuli rabbi akkana jedhan daawuu mardaakum bisadaqaa dhukkubsataa keessan sadaqaa kennaa yaalaa jedhan rasuuli rabbi. Tokko lamaa miti namni doktorri garaa isaa qaluuf murteessee hadiisa kana dhagahee galee miskiina foon bite nyaachisee borumtaa wayita hospitaala deebisan homaan jiru jedhaniin si keessa qulqulleessa rabbal aalamiin ni garaa isaa. Sadaqaan balbala balaa 70 cufti jedhan rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Yoo kana taane malee yoo walii jiine malee yoo qalbii teenna wal jiifnee nama rabbiin harka jiise kiisi isaa jiise miskiina goggoge miskiina kufe ittiin ol qabaa nama abdii kutatee jige hamilee itti horaa nurraa kaasa rabbi azaaba kana nagahan naa bulaa wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.